Obboleettii keenya obboleessi koo na jalaa nibrata akkas godhette dubbadhume. Hawwiin si haa dhageessu. Namoota biraafis barumsa ta'a. Obboleessa keessan amantanii birrii kaawwattan, obboleessa keessaniin amantanii lafa bitattan. Aye. Mee gaafadhaa mee lafa keessanis ilaalladhaa. Birrii keessanis gaafadhaa sobaati. Nibrata keessan chee Salam godha. alaikum. Waalaikum assalam warahmatullah. Aye. Ani akkuma nama tokkotti lafa naabiti jeen yeroo duraatiif mucaa ganda ollaa tokkoon naabiti jeeni an hoggaan biyyarraa ba'us akka malee dhattiin deeme. Mucaan tokko odoo naabitu deddeemu jiru obboleettiin kiyya osoo obboleessi keenya jiru alagaan akkamii siibitti minaaminaan jettee ani waan hin haaratti qabuuf jecha. Niin didelleedha ayyee jeetumaan ayyee gas naabiti jeeni yeroo san lafa kaaree kuma takka biteetuma kaaree 500 kannee 500 dhorkate anaa quban qabne na dhoyse maallaqaas guddaan baasee yeroo san maalleen illee irraa hafee akka biraa godhanii balleessan amma isheen sanni jirti amata 20 ol suuti sana keessa jirti dhageesseen na dawwalte lafti ta'e hangasii miti hangana. Kun namoota hedduu wajjin bitanne yeroo gaafadhe. Amma hoggaan gaafadhe bakka ani lole ana afaanuma nagayaatiin gaafadhee miti lole maal lolta sayaa abdii keenya hin jeen lole kottu maarree ta'e kokko isa ciise koo minaamin jeen lole afaanumatti wallaalee akkaan itti irraa fudhadhu wallaalee adeerran kiyyatti jeen hime adeerran kiyya ni lolaanii ni arrabsaa waan fedhee jaan. Bakka dadhabnee deemnee ka'ee manguddoo abbaa kiyyaa wajjin deemtutti himadhee raqama isaanii kannanii muummee liijaanii. Shabakaa keetidha. Ayyee kooppiliinkii godhaa yoo nu biraa ta'e. Sababa maallaqa bitadhetti firraa dhiisee manguddoonis abaartii maarreedha firraa dhiis jalan deemin yattis ni tuqamtaa minaamin namnummaan naan jennaan akkumaan godhuu dhabee niin galattis duwwaan jira niin gala jeellee gaafa san galeetumaan achi dhaabbadhee irraa fudhadhallee jennee lafati gitan fuudhee ogguma san torbaan san keessatti nama gurgurate 250tti deebi'eeti ammas abbichu sunis dafee dhiyoo tana jechuudha miliyoona takkaa fi 200 gurgurate. Anamachi boodaan lafa takka bitadhee dalagaan Saudii turis ni baddeeni agartanii akka duritti illee miti wallahi dalagaa yoo irraa buunen harkannu yoo dhayina baatima takka lama dalaynaa bultuma 15 dalayna dalagaan bareedu diddee salaamma mana qabaadhe mana kiyya keessa ol seene rakkoon qabu yoo dadhabnee gallee shunkurtaa fi timaantimillee gurgurannullee jeetiin Sambootallee manaan si bitaas naan jee maallaqaas narraa fuudhee maallaqaas na garreessee nama maallaqa keessaniis gaafadhe dhiyoo takka na goote ammaas isaanumaatutti na naqe fuudhee gamaa gama na nadee hanquxisuu isaaniiti dubri keenyaas bakka anis obboleeyyan dhalaatii saniin qabaa hedduu ni amananii jala deeman sanis dhabe maallafaas dhabe amma waa takka hin qabu akkaan ta'us dhabe giseen gaafadhe ni lolaa na arrabsaa na abaaraa amma faayinuu kun amata. Ramadaana kutee waliin dubbifnu ilaan gaarraan tanaatti sababaa waa maa kiyya yoon gaafadhe tunni maraatte jalaan dubbatinaa tunni maraatte bakka nama isaan biran maraattuudha. Akkasittiin karayyoon nyaadhamee amma boodaga wanni dalaganii fidanis dalagaan akka duritti durfaa ni bareeddii dhugaadha. Walaa amma dalagaan akka hin qabdu bakka abdii nu murachi. Abdii muratii. Himboyin. Ayyee. Ammas rabbi koo harkisaa bal'aadha. Rabbis razzaquu danda'a. Ganaadha ati ijoolleedha shabaaba. Heerumtee ati? Biyyattiin heerumanii asitti heerumne umriin biyya waggaa 26. Alaas ganaadha kamaa abdii murattare. Abshir nu sifaana jirra boloonni kee muratiin abdii. Ati islaama akkoo ganaa waan baay'ee jira warri nunu abdiin kutanne ati maa abdii kutatte? Ganaa waggaa 26 abdiin kutama. Ganaa dalagata riskiin harka rabbiitidha. Riski rabbi si kiisa koo. Mana namaa dalaga jeetumaan jibbee. Waggaa meeqa addii dhufte biyya Arabaa? Amma waggaa 7 fi ji'a 4 jira. Maa tokko iyyuu hin qabdu harka keerra.
Wallahi qabu rabbi natti hin beeku. Waan dalagatte obboleessa keetti ergattee haadhoo kooti abbaa naa ta'a jettee maallaqatti ergattee naa bitii jettee naa ijaarii jettee zeeroodhaan gassi Lafa darbate. waa takka qarshii takka hin qabu. Bakka amma fakkeenyaaf namni akka kiyyaani jira jee yaadu wanni hedduu taniin immoo hedduudha. Bakka akka udaanii na jibba waanuma kiyya kana yoo hin gaafadhee bakka namaan itti himatu dhabee furraadhi. Hayyee rabbii keetti matta dabalataan seera qabna abbaa seeraa wajjin mari'annee waan godhuu qabnu sii goona. Akkuma siin jee sagalee naa qabi yoommoo sii danda'ame quxurii hamma siin jee kan hawwii kana fudhadhuuti hawwii dubbisii quxurii maqaa kee fi maqaa abbaa kee fi lakkoofsa bilbilaa kee bicha jala kaayii fi achi booda gareetti si makna keessaanis si dubbisna si faana jirra abbaa seeraa faanas illee walis qunnamsiisna sii galee miti abbaa seeraa faana yookaan sasamuun hin danda'ate waan kaffallu kaffalee sii kaffalleetu sii kasasna nun avokaadoo jechuun yookaan abbaa seeraa xabaqaa sii binneetu nama kana sii kasasneetu irraa sii fuuna yoo dandeenye waan godhamu. Ani ragaan qaba hedduudhaan ijoolleen ganda keenyaa asii hanga biyyaatti illee ni beekanii kijibaa sarara ani isallee xiqqeessuun fedhuu asila akka biyyaatti wallaahi isallee xiqqeessuun fedhuu isallee akka namni beeku. Wallahi bakka kanuma faan naqaan fachiisa mata dila kana malee. Abshir ammatti seeraan gaafatamaa gara seeraatti si eessinu moo maallaqa waan obboleettii kee kana deebistaa fi jaamee gaafatamaa akka seeraatti lakki yoonni jedhe ijoollee biyya arabaa wallaalummaa keenyaan boo'uu hin qabnu wallaalummaa keenyaan nurraa wantoota jedhamu ati garuu awwal shee har'aa kaasiiti nin dalagadha nin hojjedha nin argadha afiyaa kottis nan deebi'a jedhe ati namni maraatuudhaaf sin jedheef maraatuu jettee ofitti har'aa kaastee akka ofitti himne garuu barumsa irraa fudhadhu bakka akkasi mee warri dubbattan yoo jiraattanii xiqqoo ishirraa dubbadhaa. Hawwi ayyee hawwi yoo nama mashquuladha. Kanaafuu Zainab salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. أهلا فيك كيفك أخبارك تمام؟ ولا فلله الحمد الحمد لله. درتو؟ الحمد لله. مي تقوشي استي ورا تقوشي قلبي ساني أبي تقوشي ورا يعني جرى متي يا جماعة إتما إيمانك أبو نمني توكو إيماني بيتشاتون تاين إن أهلي كي راميد أمتو إنها أوكي أبا من الراميد أمي جن إنها أوكي الراميد أمتو إنها بيت سبكي سألتك كي ستنا أما ميت أنا ما كان أنا رمضو تنوشي تصفانا ما كنت تشيسا تنوشي نمت obboleessi akkas nama godha obboleettiin akkas nama gootinnaa jedhan wallaahi waan ajaa'ibaati. Kanaafuu adaraa keessan boo'ichi ijoolleen biyya arabaa balaa guddaadha. Gaaf tokko deebitanii isinis boossu. Gaaf tokko deebitanii isinis harka ishiitti deebitu. Kanaafuu mee xiqqoo ishee obboleettii keenya kanaafi mee isti keessi ishii akka ofitti deebite tasfaas godhattee nunis abshir ishiidhaan jennee harka ishii qabnee nufaan akka ishiin bobbaatuu fi wantoota godhi xiqqoo ishii daawwaa wayii godhiif. هاي الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. نلقي السنو نجيني في بركان الله سبحانه وتعالى بكم سنجرتني تسولنا جراتو dhimmoonni kuni namni isin kaasit dhufee isinitti akka tasaa osoo deemu sin argee dubbatu agartan malee kan kana caalaa miidhamee abdii muratee guyyama yoomuma du'aa osoo du'e ka jedhaaru baay'eedha. Kaas dhufu kana caalaa kan lafarratti hafee amma gahe yaa rabbii kana keetiin na fudhadhu bakka an addunyaa har'aa deemuu qaba ka jedhaaru baay'ee jira. Ka rabbiin illee wal abaaru ka namallee dhabe ka sababa miidhaa namaatiin
rabbi isaatiin illee wal dhabaaru lakkoofsan qabu. Inda'um isaa warri bakka kana dhufanii rakkoo himatan carra qabeeyyiidha iyyuu inda'um dhufanii abshiri yoo namni asii jedheen iyyuu hanga takka hamilee itti horama. Ati qooyi gizee tokko yoo yaadni hoyi akka malee sitti hammaatu bar cinqattee garas laaltee dadhabdu nama tokko nama sitti dhiyaatu tokko itti bilbiltee yoo waliin haasofte yaada sanni dagatta yoo namni sun namu dhugumatti nama abshir haizoo shin darba bakka waan biraa sii godhuun haa taa'u yaalfaal bakka tasfaatti quracii yoo siin jedhe namni sun bakka sirraa badabettee yaadni sun. Innaa warri osoo deemuu bakka kana dhufu wallahi isaaninuu carra qabeeyyiidha la'annahu tasfaa itti horanii abshiriin darba jedhuuninuu waan guddaa ammoo warri kana hundaan argatiin ka guyyaallee hin boo'a galgalas ni boo'a halkanis ni boo'a otuma akkana jedhu lafti itti dhiitu ka dhukkuba meeqaan saaxilamee guyya malakkaatu baay'ee jira. Saniifuu obboleettii kiyyeessii irraa kaasee warroota akka isii hullaachinim dubartoota biyya Arabaa kun hundi isaaniitiyyuu keessi isaanii warra madaadha. Namni fayyaa qabu waan jiru sunitti fakkaatiin. Hundi kenna baramma gubbaa kenna kana fuula kana kenna laala namni nama fuula qullaa deemu. Haasawa kenna laaleetti akkuma waan jiru bareedaa wayii urga dhalanne takka hin fatanamini hooma takka illee nu muudatin iddoo wayiitti nama jabaa tokkotu ni ilaaluu mala namni. Walaakin hullaachinin bakka libbaachin qosalenu akkuma jirutti keessi kenna warra madaa'e. Dubartiin hundi isii madooftudha. Namnummaan keessi isaa fayyaa qabu tokko illee hin jiru. Tokko maatiin akka amma isiin jettu kanatti miidhama. Tokko abbaa manaa wareegama itti kaffalee waan ta'amu hunda godhee waliin jiraachuuf jecha jireenya kana waliin dabarsuuf jecha waa hunda isa teessisee isa nyaachisee gaafa isaan ganamu. Bakka inda'um tasfaa si murachiisa. Maatii kee irraa eegabaatee isatti hidhatte silaa namni ati waliin jiraattu namni haizoo siin jedhee rakkinnaa fi bal'ina keellee si waliin qoodatee waliin hanga jirtu dabarsitu silaa isa ture kan maatiin keellee dabarsee itti silaate mas'uulummaa yookaan amaanaa ka rabbiilleen isarra si kaa'e ka rasuulillee alayhi salaatu wassalaam amaanaa itti dhaame silaa isa ture namni isarra si mas'uulaan jiru silaa inni iyyuu daaraa si godhee gaafachis darbu jira baay'ee jira warri daa'imman baasanii mana namaa keessa deemaa jiran ilmoo waliin gatamanii jecha. Innaa ati tokkoffaa irratti wanni si dhaamnu tokko fayyaa qabaachuu keetti alhamdulillahi rabbil aalamiin jedhi. Lammaffaa bultii asi qabaattee isiin hin jeeqamne hanga silaa daa'imti si rakkistu hin jirtu alhamdulillahi jedhi ahmad rabbik fi leeylan wal ayyaam wanahaara guyyatti ganamatti galgalatti yeroo sadii kana keessatti rabbii kee galatoonfataa deemi. Inni bira ammootiyyuu yoo haala kanaan cadhiftee tasfaa muradhe jettee ka yaaddu ta'e ka boottu ta'e akka as booda dhukkubni si dhufee jijjiirama takkaa fiduu hin dandeenye akka kuftee haftu hin dagatiin. Inni itti aanu ammoo yoo asitti waa si dhukkubanii dadhabdee hujima birri makumaanuu haa ta'u tama qara deemtee uf masruuftee kiraa mana kafalatu san yeroo godhuu dadhabde akka mana kiraa keessaa baafamtee raasa gatamtu akka bakka nama biratti illee gadi buutu akka ati yoo kufte ka'uu hin dandeenye guyyaa lama sadii bishaan sii qicuu danda'an guyyaa lama sadii nyaata sii kennuu danda'an yoo ciisichi kee heddummaatee fi yoo dhukkubbiin kan keessi siiqee namni hundinuu gara jiruu ofii si biraa deema. Hammamillee osoo si jaalate namni sun hawaasummaadhaafillee otoo ofii si qabe akkasumallee obbolummaa illee borullee anallee carraan qaqqabaafillee osoo si waliin bade innillee jiruu fi badada si bira taa'ee si badaduu hin danda'u wanni ati beekuu qabdi. Ani isii qofa osoo hin taane hundummaan kennaa dubartoonni warri waan garaagaraatiin miidhamtan hundi keessan wanni irra guddatti isin beekuu qabdan qabeenyi kun fixeensa beeki durallee numatu fidee ammallee numatu fida kana godhuuf ammoo ati tokkoffaa fayyaa qabaachuu qabda. Ahamma ishee fayyaa qabaachuu qabda wallahi yoo fayyaan qabaatin kuftee yoo jette biyya namaa kana keessatti waan namni sun si miidhe caalaa waan ati fayyaan qabamte biyya namaatti miidhamtutu irra si miidha. Santu irra guddaadha. Bakkuma kana dhuftee yaada kee ibsachuu yoo hin danda'in ati namuma lafaa ol ka'uu hin dandeenye yoo taate yoo namni fuudhee kan mana fincaanii si geessu taate dhukkubbiin gaafa sitti hammaate humni namaa kun dhumatee jira. Gaafa wanni ho'ii si qabee gachiifte ol kaatee guyyaa lama sadii yoo ka deemtee ofii waa godhattu taa'ee guyyaa itti aanu gaduma deemaa deemtaati. Unkibkaabee gaariin qabdu duraanuu humni kan kee baay'ee godda'ame keessi kan kee waan garaagaraatiin godda'ame yaanni oovariisit ta'ee sammuu keessi dadhabsiisee jira. Onneen kan kee dadhabee jira. Sana boodatti ati yoo gachiifte achi ol ka'uun sitti ulfaata. Amma ishii wanni isin itti xiyyeeffatuu qabdan duniyaan haa dabritu haa nyaatu abbaan fedhe. Garuu alhamdulillahi rabbil aalamiin jettanii sabartanii yaa rabbi obsa naa kenni yaa rabbi sabrii naa kenni haqa kiyyallee naa galchi. Duniyattiin hajamaa yaa rabbi naa galchi rabbiin kadhadha. Maaliif akiratti yoo sii kennanillee namni sun ni miidhama rabbiin isa hin miidha zaalim. Garuu ati yoo itti inni siin kadhatu san irraa fuutee wanni ati akira gootuun hin jiru bar duniyaa kana ittiin jiraadhaaf hin laffaa namitiire.
سنيفو يا ربي كي حقك يا نافودي ظالما نرتين غرغارين يا ربي اسمت الرنافودي حقك يا اسيتين اتهاجما ونين ددبوف ونين لفوف ونين ملك يا نلالته كالنك يتدبري في هر جيرما وي في دي اكما علمنا ما ايغاتنا خلقته اسرنا في دوا وي مدسوفي كيست بقنا غدوفي كيست علمانك يا ولي راها غدوفي يون امبرادي ملي علمانك يا اتناها بقتني في اسمت الرنافودي كددا والله اخرتنا كفلا جتني آخرت دبرستنين إيسنا آخرت يو كسي كفلوتا ربيني أنا أكما علمين أكما قبرتك يتنا هي رجت تجراجي ويتأتي آخرت دبرستي آخرت يو سيفود أن اللي وتون تأم هلك أسين اللي فوق نسي كنني مالين قوتامي وما نونغوتو تي وانت كودون دندتو تكالين جراتي جرو غاري تأ بل أتأ إبن تأ دبرستي كتة جرتا دم تجرتا آخرت دنيا رايجا سنيف دنيا تنافودي ربين كردا أما مو ونيسين قدو قبلن هركج عالتي isa dabrisa waan bar'een gaddaa dabrisan yoo ka yaadaa jiraattan taate wallahi umriin keessanillee osoo hin gahin isin jaara fiizikaalli keessan isin jijjiirama sammuun keessan biizii ganama hin yaaddan galgala hin yaaddan dhukkubaaf saaxila baatanii jecha nyaata hin nyaattan hirriba gahaa hin qabdan yaadarra namni gaafa yaada kaase hin rafu ganamallee yeroo salaattee deebitee gachiiftu hin rafaa hirribni jas hin deebu halkan illee gizee hojiirraa dhuftee gachiifte takkaa sa'a lama sadii ati asii achi garagaltee yaadda hin boottafa. Cinqatii keessa seentee rafta wanneeti jijjiirama fiddu hin jiru garuu ammoo xanakkartee alhamdulillahi rabbil alamin hundaasitu fedhee garuu haqa kiyya naafuudhi zaalima narratti gargaarin jee rabbii kee kadhataa tumaanii fayyaa keessan irratti xiyyeeffadha adduniyaan nuutu har'a isii faanaa cinqata malee warri har'a nama miidhu kun maatii keenyarraayis namoota birootiinis warri nu miidhu kun hundinuu guyyaa tokko miidhamuuf ta'an yawman minal ayyaam wallahi miidhaman malee nafan adduniyaatti illee rabbiin isaan miidhu malee isaan hin dhiisu Akhiratti illee rabbiin haqa kee irraa sii baasu malee zaalima haqa kee irraa sii fuudhu malee sin dhiisu. Haqa kee wanni rabbiin irraa sii fuudhuun akhiratti khayrii inni nu khayrii maal qabaa eega zaalima ta'e yoo khayrii ho'i waa dalagatee qabaate irraa sii fuudhan hamtuu tantee fuudhanii isa baachisanii fafariiqun fil jannati wa fariiqun fis sa'iir. Inni ati gara jannata keetii deemta yoo ibaadaan tantee dura miizana qabaatte. Inni hamtuu ta'e oli guuraniitiin gara jahannamii ofirraa deema. Duniyaa kanarratti illee wallahi alladhi laa ilaaha ghayru namni waa sirraa fuudhee si ganee miti. Namni jechaan qalbii si cabsee ati bootte guyyaa tokko osoo rabbiin isan bochifne addunyaa kanarraan galu inni. Abadan unkaan birrii sirraa fuudhee ati amantee itti kennattee amaanaa nyaatee amaanaa rabbiin biratti jabdu wanni akka amaanaa rabbii biratti ulfaatu hin jiru. Unkaan waa sirraa fuudhee si madeessee ati yaa rabbi jettee booyuu miti. Keessi kee miidhamee ati boottee imimmaan kan kee akkanatti fuula kee dhiquu miti. Jecha hamaa tokko siin jedhee ati boottee wallahi guyyaa tokko osoo inni hin booyin dachii tanarraa iman galuun ni boo'a gaafa tokko. Si afa boo'uu haa baatu malee guyyaa tokko gattaa'ee fiqqifatee boo'a. Garuu yeroo boo'u sani waan boo'uuf san kalee nama miidhee laata yaa rabbii kiyya jedhee dhiifama nama hin gaafatu. Maalin si godhe yaa rabbi jedha faallaa sanii maalin si godhe yaa rabbi maaluma balleesse badin kiyya maalidha waa meeqa qaba balleessaa meeqa qaba nama miiteetiin bilisa nuu baata wallahi hin jiru wanni akkasii alaa la'anatullaahi ala zaalimiin rabbiin zaalima hunda isaaniitiyyuu isaan abaaree jira duraanuu saniifuu isin wanti isin yaaduu qabdani rabbiin irraa naa kafala akka har'a na boochifte kanatti amaanaa na nyaatte rabbiin amaanaa kee haa nyaatu jedhiin wallahi na boochifteemi rabbiin guyyaa tokko si'ii boottuu na haa agarsiisu. Ammoo homaati ofirraa quban qabne rabbi si haa darbatu jedhiin guyyaa tokko rabbii wallahi musiibaan jirre isa darbata. Guyyaa tokko homa dalagu kan harkaadha bar namni nama zollamu kun bar namni nama miidhu kun barakaan jiruu isaa keessa jirtu bar haara galfii ho'ituun qabu takka eessaarra nama miite halkan teettee ati rabbi bootta guyyaallee osoo daladdu hin bootta malaa'ikaan si marsanii si waliin deemaa oolan bar wanni ati hojjettu kana galmeen sii deema bar ganama sa'aatirra baakaatirraa rufi alqalam an thalathatiin jedhan nama sadiirraa qalamni ni fuudhamaa jedhan tokkoffaa annaa'im nama daa'imaati nama rafee nama daa'imaati almajnuun nama fayyaan qabne yoo ta'e malee ammallee nama fayyaan qabne irraa qalamni ni fuudhama daa'imman irraa qalamni ni fuudhama keeyrii hojjette hamte hojjette hin barraa'uuf nama rafee irraa ni fuudhama gizee ati rafte qalamni sirraa fuudhama wanni sii barraa'u hin jiru toltuu ta'e hamtuu ta'e inuma rafte sa'a hirriba irraa kaate irraa malaa'ikaa sirra wokkalamee waan ati daladdu sii barreessu jira imimmaan kee ni argan galmeen kee gara rabbii ol deema galmeessanii gabrichi kee kun akkanatti waan akkanaa himatedhanii itti sii fidan saniifuu isini wanti isin godhuu qabdan tasfaatti quratu lamin
wanni har'a jiru boru hin jiru wanni kaleessa jiru har'a hin jiru barri kun yoo bara boochaa ta'e barri itti aanu yookaan akka kanaan booda bara ati gammaddu ta'uu danda'a bara namni si miidhe sun gaddu ta'uu danda'a ati ammoo nama si miidhe sun gadda isaa arguudhaaf atiin tun jabaachuu qabda bakka maal gootaree tasfaa murattee yaa rabbii kiyya amma gahee asirraa na galchii hin jedhin yoo maal jee rasuulli alayhi salaatu wassalaam yoo maal iyyuu ta'e jedhe yoo akkam duniyaan tun isinitti hammaatte yoo ganda duniyaa baa jiraachuun keeyrii naan qabne yaa rabbi asii na galchi jedhaa malee akkanumaan kaataniitiin yaa rabbi amma gahee asirraa na galchitanii du'a ofitti hin kadhatinaadha abadan du'a ofitti hin kadhatinaadha du'a ofitti kadhattee sa'aatii masanitti yoo asirraa si fuudhan wanni ati qabdu hin jiru ati akiratti illee boqonnaan arganne duniyaatti illee boqonnaan arganne akiraallee dhattee boqonnaan argattu sa'aatii maletti uffuuta azala kee malee jecha saniifuu taxanqaqu haasawu akkana kanarraa sirritti of eeggannoo godha yaa rabbi asirraa na galchi yaa rabbi kiyya maaliin si godhee yaa rabbi kiyya nafatante kana caalaa yaa rabbi maaluma naa hedda jechoota akkanaa kana never ever hin fayyadamina khata wallahi warni akkanaa kun baay'ee hamaadha saniifuu miidhama kee rabbiin argu jira rabbiin nama miidhamee tumsa nama miidhame bira jira rabbiin bar du'aayin nama sadii gadi deebitu abadan jedhan du'aayi nama zollumame du'aayi haadhaaf abbaa du'aayi musaafiraa du'aayin kunniin gadi deebi'u jedhan saniifuu ati nama miidhame waan taateef rabbii kan kee halkanii guyyatti kadhadhu rabbii keeti yaa rabbi miidhama kana keessaa na baasi na duroomsi jedhe bakka allahumma akfini bihalalika wa an haramika wa aghnini bifadlika amma siwaaka yaa rabbal alamin jedhe du'aayi kan kee sujuuda keessatti teessuma kee keessatti waan gootu hunda keessatti rabbitti warwaadhu malee tasfaa murattanii akka nama homaa godhuu hin dandeenye boottanii yeroo keessanitti illee taphatina fiizikaalli keessan isinirraa jijjiirama umriin keessan osoo isin hin gahin nama jaare isin fakkaata wallahi buzuu nagar aytenaa lukkoo buzuu fatanaawwitti bakka dabarsinee as geennee jirra bara waanuma salphatti namni hundinuu namni babbareedee nama afoo taa'u hundinuu akkanumatti lafaa ol ka'e daa'imman bara akka dhalatteen takkatti waan kaateen dhaabattu isteeppiidhaan deemtimi harma hoosisan irraa dhiqan hin raffisan hin kaati hin teessisan hin daa'imti waa qabattee ol kaati deemuu eegalti achirraan suuta ol deeman malee takkitti maan namni akka gadhalateen ka'ee dhaabatan jiru akkuma san duniyaalleen fattanamtee qormaatamtee homa kamuu irratti hatta ati duniyaa miti ibaadaa irratti qormaanni ni jira rabbiin si qormaatuuf salaatuma kana irratti rabbiin si fatana sheexaanni kun akka malee si godhee salaanni keessirraa dabra yoo akkam imaanni kan kee cimaa ta'e shawaaxiinni kun walirra jira beeki xiqqa jira gudda jira akkuma qaama biyya bulchuu kana jechuun poolisoota kana akka federaalaa warra isaanii gadi miti akkuma saniin yoo imaanni kee cimaa ta'e isa jajjabaa sitti ergan akka salaata subii dabarsitu sitti dhufa jarri sun sifatanuuf bakka saniif fatanaan nuubi osoo hin taane nuun dura yoo warri nuun duraatu fattanameetiin dabree jira nabi ayyuub dhukkubaan qabamee nabiyullaahi zakariyaan ilmaan fatanamee nabiyullaahi yunus alayhi salaam bishaanitti darbamee garaa qurxummiitii fada'aa rabbahu rabbi inni laa tadharni fardan wa anta khayrul waarisiin jedhe nabiyullaahi zakariyaan alayhi salaam nabiyullaahi yunus yaa rabbi laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kuntu min adh-dhaalimiin nabiyullaahi daawud nabiyullaahi ibraahim kun hundinuu fattanamanii kun albeen muramee kun bishaanitti darbamee kun ibiddaan gubame nabi ibraahim ibiddaan gubame qulnaa yaa naaru kuunii bardan wa salaaman alaa ibraahim jedheen rabbiin subhaanahu wa ta'ala saniif nuti kenna kun fatanaayyuu miti laannahu imaana kennatu hoffaadha wanti hundi yoo nurra wal ga'e cinqatii godhanna malee wallahi kun fatanaa miti almuhim isinirra dheeresee jira wanni isin gootan tasfaa hin muratina wanna tasfaa murachuu jedhu kana jalaa kaasi fatan jedhe abiibti bakka ziq bilee sartishal kana dura hojjattee waan godhuu barbaaddu godhuudhaaf tattaaffii gootee jirta ammayyuu hin danda'amu dhaabate kee wanni siin jedhe jiraame wahyiin si bu'e jira hirriba keessatti risaalaan sii dhufe jira rabbirraa sii dhufe namarraa miidhaan si dhufe malee bar rabbirraa risaalaan takka si bira hin dhufne saniifuu bakka achi laallo ahunim bakka saricheen bakka qayyaramuu ni danda'a jedhi bakka waan akkasii sanuuf keessa kaaye bakka alhamdulillahi rabbil alamin hullum nagar yaalfaal ka kana duraallee darbee jira ammallee naafin darba waan jedhuuf keessatti himaa deema malee ufumaaf jajjabeessaa malee jajjabina namarraa isin eeggatina ufumaa abdii ufitti hora bakka hangam jiraatta inde addunyaa irra ati bultii keessa seentu hin tacanannaqamta bultiin ala jiraattu ati tama dhukkubaati ta'e yoomuma firii taanee jiraanna yoom
Bakka wanni fedhe si dhufeemi kalli walli bakka bira kutiiti fata yadi jiraadhu wallahi zana yadi waan markaa qabdu san boonitti alhamdulillah ibadaa ta'e jabeeffadhu ofirraa dhiqadhu dalagaa kee irraa baate harka kee luka kee fuula kee waa hunda kee dhiqadhu ofirraa xaragadhu bashannanii rafi ganama nagaan kaate cinqi ofirraa dhiisi waan argatte nyaadhu bishaan kee dhuguu heddummeessi ganama nagaa keetiin kaatee hojii kee hojjetat guyyaan akkasuma deemti guyyaan jijjiirama keetiin dhufa jecha laal yoo atu fi deebitee of ankabaakkabuu eegalte yaaddoo irraa gatteette guyyaan ni jijjiirama guyyaan bilisummaa keetillee ni dhufa yoo ati ammoo akkuma dalagaa irra oolteen dhuftee gatteette achumaan yaadaa bultee hirribni dosin qabatin kaate hadhallee sanuma wallahi cinqii simarra deddeebiti sirraallee deemtu ofitti deebitee of ankabaakkabde inumaa of jaalatte adaa ofofoon kiyya bareedaadha adaan akkana adduraanuu ka of jaalachuu qabu nama jaaladhe duraanuu ka of kunuunsuu qabu nama kunuunsaa ture duraanuu ka ofii ta'uu qabu nama ta'ee jettaa yugana yaareeti jettaa bar osoo duraan akkana ta'e min allabati osoo duraaniin akkana tureeyyu jetta wallahi ስለዚህ ኡፍ ጃለን ኡፍ አንከባከቢ ኡፊ ከቲፍ ጅራዱ ሁሉም ነገር ያልፋል ይመጣል በቃ ዱንያን አከንማ እንዱፍቲ ይሉፍቲ ረቢን ጋፋ ጀመ ፎቂ ከነ በላይ ተገቡሰ በርበደሰ ለፈገዲሰካ ሆማ ጎቹ እንደንዴት ኋላስ ጎዳና ታቴ ከረባት ከደፍ ቀሲሚደ ሱን አሞ አቲ እንደውም ኢራ አፍደላዩ ማሊፊ ሚደምቱ ዋን ታቴ እንስ ሚደ አሞቱ ረቢን ቤለማ ይሳቀበ ውያ ቶኮ ቀበ አከንታን ነስራ ሰገልቻ ይጃ sanifu abdiin kutatina jechu barbaadeti tasfaa ofitti hora ufuma of jajjabeessa jajjabina namaan eeggatina ammallee dhaamsa kiyya isa dhumaa isinirra dheeressee jira ifa manaaf gootanii dhaamsa kiyya isa dhumaa maal gootan seetan namaaf hin ta'ina amma booda wallaahi wabillahi nam tokko jabbirin kennina sumuni takkitti dabarsitanii namaan kennina abadan abbaan fedhe haaduu warra Itoophiyaa baanta jaalallee milaamneeshii baanta maannim sa'u bakka yoo fedhe haaduu guddaa isaati sartifaan Aw, hojjattee jirta, kennitee fi jirta, gootee fi jirta, obboleessa barsiiftee yuunivarsiitii baaftee jirta, har'a gaafa silaa dhaabatee waa sii godhuu qabu siin beeku siin jedhee jira, maatii jijjiirtee jirta, hin gala yoo ati jettee maaliif galta siin jedhanii jiran, abbaa manaatiif taatee jirta, ka gaafa ati taatuuf siyyele gaafa ati dadhabdee humni kee gaddeeme sitti jijjiiramee jira, xayyi maal eeddaree ati kana caalaa eenyuun bilisoomsite, warra qabrii bilisoomsuu barbaadda. warra du'e ganna isaan kaastee bilisoomsuu barbaadda namni ati haa bilisoomuuf gargaaraa turte hundinuu si gabroomse malee siif akka ati bilisoomtu siyyaan maatii mafuratu ati yeroo ati ka ati gootuuf gisee hunda oka miskoolaan ija mataa si baasanii waa itti ergitu gaafa an dadhabe kana booda galuu hedaan birri wayitu hin jirtu sinitti hin ergeet maaliif galtan nu kara deemnu dhabne siin jedhan ayiteshaan koottuu galii nu argi duniyaan maatii miti koottuu siin hin jedhan maatiinis jecha abbaa manaa baantaa ka biyya jiru ka achi taa'u hingala baqa anda dhabe amma booda birri nan gaafatin harka qabadhee galaa yoo ati jetteen gana bar achiinillee maaliin hin geenne sunillee hin geenne isa hoo akkam gootee galta maa inde dirqama qabdaati idaalle bishinde inde kana hundi lafaate mana ijaarte soofaatti galchite kaan goote guute waan baajaajiin binne asittiin sochoonu gootu malee akkamii galta siin jedhe waan suuqa wayiitiin bannu malee akkamii galta jireenyi qaalee siin jedhe Habibti, wallahi ani yochuun yoo fudhattan fudhadha yoo fudhachuu baattan illee oma bakka inni minimum madara galchini. Isin wanni isin godhuu qabdan amma bood 25 saantimii dabarsanii namatti hin kenna. Walaa sadaqaa, walaa masjiida ijaaru, walaa kaan godhu, walaa biyya gargaaru maannim sa'u gada ligiba. Bakka maaliifi abeetu yaa jamaa ustaazota xiyyine ustaazonni keenya hamma har'aatti koota yoo nun jedhan duuba deemne akka titiisaatti iddoo isaan nu waamanitti iddoo isaan nu waamanitti maqaa keessaniin 20 maqaa keessaniin 30 har'a namni tokko boo'icha keenya agee mee keessaan dhufee yaan talanana ijoolleedhaaf bo'aa jirta miidhamtee miti mee namaaf iyyaa jirta sifaana dhaabbanna maal si barbaachisa maaliin si gargaarra mee maal si barbaachisa namni nuun jedhe tokkitti hin jiru ukkubsataa keenya yoo nuun fidannee hin gargaarre jee hin dhufani Nufana hirmaatanii kubsataa ijoollee biyya Arabaatti takka ustaazonni nufana dhaabbatanii hirmaatanii nurraa sunuu sassaabanii beekan. Eka bakki nu manni munaa kun ka baay'inaan itti wal gahamu dhimma dubartoota biyya Arabaa rakkatti irratti itti wal gahama yeroo baay'ee namuma sheekaa yeroo biyya keessaa wanti ho'ii galu dhufee rabbi barakaa isinii haa godhu akkas godhaa isiniin jedhu dhufanii guyyama takka na siyaasi dhaabanii jabaadhaa jedhanii isin cinaa jirra jedhanii gisee rakkoon irra deddeebi'ee dubartoota muudataa ture. Mee viidiyoo ma tokko nu hojjedhaayyuu biyya keessatti. Ijoollee durbaadhaaf jedhaati masjiiduma keessatti gaaf tokko wal sassaabaati nama koree walitti qabaati nu sassaabaa jennaan shakwaa meeqa nutti dhiyeessan akkasi shakwaa meeqa nutti dhiyeessan maal jedhan seetamuna amma maal jedhan yeroo gaafa waa gargaarsaa
dhufanii hundi isaan laayivii mataa mataan seenanii barakaa isinii haa godhu kennadha abboo rabbi akkasii haa godhadhaniitiin ijoolleen teennallee du'aayii kana barbaadanii itti kennan. Gaafa atammootu dubartoonni waa rakkatte wanni akkasii jedhan nam tokkochi waa'ee keen dubbatu maal jedhan faallaa sanii beektaa dubartiin biyyaa ba'uunu haraamaa kun amma haraamni asitti himamaa dubartiin duraanuu biyyaa ba'uun haraamaa tilliqsitat noosiin jedhan. Gaafa ati birrii guurtu san ammoo bar birrima dubartii haraamaa saniin masaajida ijaaru jirani. Birrima dubartii saniin rakkataa gargaaru jiran. Biyya ittiin dhaabu jiran. Madaarisa jedhaniiti madrasaa daarul ilmi daarusalaam jedhaniiti dhaloonni isaan madaarisa ijaaraniif ofiifuu bar dhaloota baratuu miti. Osoo manni barumsaa mataa irra ijaaramee hin fudhanne bar. Siigalee ofii birrima dubartootaa guuran ofii gaafa dubartiin rakkattee argan duraa dubartiin biyyaa ba'uun haraama jedhan bakka amma fataa walleen amma asitti kalaas. Amma isin gabaabumatti wanni isin godhuu qabdan. Wanni isin godhuu qabdan. Wallaahi sumuuna takka hin kennina. Sadaqattanillee kennitanillee 30,000 kennitan 100,000 kennitan 50,000 gaafa jirtu kennitan. Amma yeroon amma dabree jira sun kalaas. Namni tokkochiyyuu quba isin qabaataa hin jiru. Namni tokkochillee nuuf ta'aa hin jiru. Hundinuu gaafa rakkoo numa waamuu malee gaafa rakkoo teennaa nuu waamamaa hin jiru. Kanaafuu min maadara gaallebben. Mee obboleettiin keenya tokko as jala jirti. Ija ishii dhukkubsata biyya Arabaa keessatti ija ishii dhabde ustaazota meeqatti iyyatte mee wallahi yaa mucayyoo san asaantii hin arga yeroo viidiyoo isiinan arga rabbii jedha ustaazota sheer naa godha rabbii jedha sheekota sheer naa godha wallahi namnuma guyyaa takka sheekarra laayivii banee mucayyoo tana dubartii teenna ijoollee teenna maaliif nurraa miidhamti haa galtu haa gargaaramtu namni jedhe tokko kan nu gargaara tokko nuu madhamati ijoollee biyya Arabaati wayi ustaazotatu gargaara hin gargaaran. Ijoollee biyya Arabaati garuu manuma keessan bantanii fi mucaa kana biyya ishiitti haa deebitu. Karas biyya ishiitti galtee suuqa wayii banattee haftee umrii ishii waa dalagattee haa chochootee haa jiraattu. Yoo rabbi umrii kennee fi ilmoo qabaatte ilmoo ishii faana yoo ilmoo hin qabdu ta'e illee maammadooma wayiillee razzaqamte ilmoo tokko lafaa kaawwattu jedhee namni yaadeef hin jiru. Ijoollee biyya Arabaa faana namni dhaabbatu hin jiru. Bakka walumaa galatti namni nu barbaadu hin jiru. Kan nu barbaadu maalidha? Gaafa waa godhamuufi jedhu. Sadaqaanis yaa jamaa akkaataa qaba ko sadaqaamtiyyuu sadaqaan ati kennatuyyuu atiyyuu saddaqamuu qabdo atuu dhabdee biyyaa dhufte atuu rakkannaanoo dhufte atuu humna dhabdee dhufte ustaazonni asirra baatanii ijoollee biyya Arabaa sassaabanii sadaqaa irraa fuudhan iyyuu nama qaanessa qaana'aa kanaa booda qaanii sinitti Wanti ati beekuu qabdu muna yeroo baay'ee beektaa shamarranii yeroo rakkattuu fi yeroo waa dubbadhaa fi jedhan beektaa shari'aa yeroo sanitti yeroo bakka shari'aa sanitti deebi'aniin beektami bakka dubartiin kophaa isiitu ala bahu shari'aan hin dhoorgasan. Bootaa sanirraa dawwaa godha yeroo waan rakkoo wayii dhufte amma immoo yeroo masgiidaa yeroo biyya keessaa waa dhibame yeroo isheen umraa dhufu yeroo isheen hajjii deemu bakka walumaa gala yoo isheen illee fudhu nuti fuudha kana beekamaa birri masanii nu umraa dhufu hin ta'u bara birri ati nuti itti fuudha bara wallaahi jechuun jaartillee nuti mul'ilibsillee bita nuti caammaa bita nuti firaash waa hunda shamarran biyya Arabaa kana godhee itti fuudha. Osoo haasayitanii dhugaadha maal hawwi maal rakkoo. Amma kana sin dubbatina waa'ee kana dhiisa. Nama giddiin isinirraa fuudhee ija Rabbii yoo dubban. Nama Giddiin giddiin isinirraa sadaqanne ka hawwi sadaqanne Laala habibti biyya namni giddiidhaan dhufee maallaqa fidisiin jedhe Giddii fuudhee hin jiru. fedha keetiin bitte. ka bar giddiin jenne bar gizee nu rakkanne maaliif bakka shari'aa kanatti deebi'arree. Atuu uf dagatte eenyu si yaadata. Atuu dura uf dagatte eenyu si yaadata habibti. Haasaa keessatti daangaan darbina tokko haguma gorsa kana eegalee ji'a 5 keessa haga jirru kana eenyutu gorfame eenyutu hin gorfamin. Maal qabattan? Utuu haasoon eeka maal qabattan maal hin qabanne inni itti aanu ammoo ufii kan keetii baastee wallaahi nama haadha quban qabne nama ilmoo ufii quban qabne miidiyaa kanarra hijaaba ajjabatee gruupii nama miiliyoona godhatee asitti masgiida ijaarsisa achitti masgiida ijaarsisa wanti rabbiin akkana keessaa nu dalneef guyyaa tokko tokko yoo ofirra ejjette namarra ejjechuu laallatta beekan. Abbaan takka giddii nurraa fuudhan jiru ufii kennaa kennine ka nyaatamne ka walii bo'aa jiru ka akka maletti nu harkaa baatee akka maletti dafqi kenna nu harkaa bahe sana ka garaa nu nyaatee wal ijaarra jenne malee ka sadaqaalee namni giddiin sirraa fuudhan jiru hadharraa garuu bakkatti sadaqattuu fi akkatti sadaqattu baran. Nuunu amma garee imoo keessattuu jechuudha garee imoo kana keessattu nuunu tanaan waan jedhaan
ufiif dubbataa irraa minuti waliif dubbataa jirraami bakka itti kufne kana rakkanne wal kaafna waliif utubaa taana obboleewwan walii taana dogoggora kaleessa hin leellifnu nullee nuqqasina nullee walii isin nuqqisnuudha waadaan keenya. Iya. Waadaan waan dhadha kalaas inshaallah. Waan balleessine ustaazonni illee aalima illee nu waqqasina nullee isin waqqasnu dhiifamani walii gooneeti gara jirru itti fufnaa. Asuma garee imoo keessa teetteeti nurratti leellistii bar ofii dubbataa jirra. Hagan hunda argitanii dubartoota keenya ofii waliif dubbataa jirra. Akkana taanaa waliif akkana taanaa amma ijaaranii asirratti leellelee da'awaa nu godhanii maarree nu godhanii kastarinaa hin sadaqatinaa nu hin jedhani nu namni balleessaa jiru amma kana keessa ustaaz akkas jedhe lakki ufumaa kennaa uf argadha bakka ofirra hojjedha amma waahee namaa dhiisa. Dhiisa mee waahee nama baga sadaqattan ahsan lafan buutu lafirra buutii jedhan yoo onneedhaan sadaqatti rabbi sirraa haa qeebalu. Yoo ri'aadhaaf sadaqatti si jalaa yubadde umraa keessa waa qabda nama umraa keessa ergite waan qabduumi afaan kan kee ziippii irra kaa'i. Tawaa ergitee umraa namaa hajjisiisaa jirtu sunis yaada keeti hadiisa dhaga'uu dhabde moo waahee haadhaaf abbaa waahee maatii osoo adaadaan tante harkisii lamaan duuba hidhamee dhukkubsattu ati nama meeqa yaalaa jirta nama meeqa quufaa meeqa birri ergaafi jirta nama meeqa quufaa meeqa dargaggeessa meeqa areeda baasee kaan baasaa jiru birri itti ergaa jirta hifatee nama dubartii irraa silkii kaasuu dhabu jira. Sinigalee dubartii irraa silkii kaasuu jibbee jira ustaazonni sababaa saniif nu diqqeessan galatoomaa warri nu diqqeessistan warri koomentii nama jala oolu nu dubartii isin maleedha galatoomaa warri maqaa dubartii nyaattan na fuudhi warri jedhu isinii miti abbaa manaa biyya galtee osoo maqaa abbeetii gaarii qabdu osoo maqaa haatitii gaarii qabdu namni na fuudha koomentiidhaan kaan ustaaza halaakaa jiru isinii miti giddiin dhufee isinirraa fuudhe. Okay, wani darbe garuu waan hin haasofne keessatti haasawallee haasawaa dhaabbata keenyaaf illee akkas garii arraba jala qabadha baruuf isinii taati. Akkasiidha.